Maqaan kiyya Abdumalik Jundi Ahmed Gabaa Guulaa Elemootiin jaama. Gahee nuti kiyyaa bakkuu yookaanis itti aanaa abbaa gadaa Afran Qallooti. Dura dursoo uummata Oromoo jechuun hortee kuush keessatti Oromoo jechuun damee noobaani. Isaan kun obbolaa sadii. Noobaan kuushii fi Masir kuushii fi Ajaa kuush jaamu. Achirraa horteen Oromootis as deemaatuma lataa qubsuma isaanii gara qaarraa lafa samii jannataa addunyaadhaa taate gara mata gubbaa lafa ona maccaafaa lafa amma naannoo Amaaraa jedhamtu keessa turanii achirraa karaa Goojjoo Abbaa bakka jaan ona Goojjaam amma jannu kanatti Oromtichi qubatee ture. Ilmaan isaa walaabutti achumarraa horanii gadiin siqanii imalli isaaniitis nama bakka takka taa'ee qotatee dalagatee jiraatu kan osoo hin ta'in imalli isaanii tiifannaadhaan samii jannataa tana jala naannawanii ganna bonaas lafa gammoojjiitti siqaa bakka horofaa fi citaa soorata irraa arkatanitti bonaas kara lafa baddaa ofiirratti ol siqaa babal'achaa deemanii gara walaabuu keessatti akkasin maatiin horatamanii Booranaa fi Bareentu obbolaa isaanii dubra sadeen Rooboo Doobiroo fi Hariiroo waliin dhalatanii haaluma kanaan gaa walitti hidhamni maatii Oromoo kun yeroo san keessa qaalomni namaatis waan jiruuf jecha haalli ofumaa deebi'anii walirraa fuudhuu walitti hidhamuus ni jira. Haati Oromtichaatis akkasuma Ayoomee Tooralloo intala Masir kuushii deebi'anii gaa hoggaa as deebi'an Oromoon Booranaa fi Bareentu dubra isaa ni horanii akkaatuma horanitti qaalomni namaa lafa Eastern Afrikaa tanaa fi Impaayera ammaan tanaa Itoophiyaa jennuun kana tunillee maquma dhiyoo tanaa zamana haati Salamoonfaan maqaan isiidhaa Toobitee Masgaluu Dibaaboo jaaniini achirraa as deebisanii haalli Impaayera kanaatis adeemsi isaa nawaayis gaafa faraqaa bakka abbaa isaanii dhufan akkoo isaaniitiin maqaa Itoophiyaa jedhamu kana moggaasanii intaltiin taluma Oromooti jechuudha. Toobbitee tajannuun tun haalli ammaan tanachirraa kaanee hiddalatinsa hortee Bareentumaatti yommuu as kunnu obbolaan Booranaa fi Bareentoo achirraa deebinee Boorana biratti 5 fi tuqaa takkaa jira hortee isaanii 11 jechuudha. Oromoon Bareentumti 5 waliin dameen lattuu Oromoo walumaa galattuu 16 jechuudha. 16 kanarraa dhimmi har'aan tanarratti xiyyeeffannee ilaallu seenaa Oromoo irratti hamma tokko waan dhageenyerraa waan hubanneerraa akka ibsa kan nuufiif nu afeere waan kana ta'eef jecha haala kanarratti amma 5 Bareentoo jechuun Xumuugaa Bareentoo, Murawwaa Bareentoo, Karrayyuu Bareentoo, ilma Afraffaa, Qalloo Bareentoo, ilma Shanaffaa, Humbannaa Bareentooti. Jarreewwan kun Bareentoo warri jennuun kun bari'aantoo jennaan jechuudha. Yeroo kanarratti gaa amma qaroomni guddatee dura dursoo obbolaa lamaan irraa Booranaatti dura deemee Bareentoo boodarra aanee akkasuma ilmaan Booranaatiifis seenaa dabarsuudhaa fi kanaafis ciminaan umriidhaas waan xiqqoorra dheeratanii jiraniif haala kanarraa kan ka'e ilmaan obbolaa isaaniitii fi gaafa Afrikaa kanarra imala guddaa godhanii turan. Nama Oromoo biraas kutee addunyaa tanaas tajaajilaa turan. Haala kanarraa kan ka'e Bareentoo Oromoo nama hayyuu cimaadha. Heera ammaan tana Afran Qallootti wallattinsi isaanii jara 5 isinii kana
heera shanan bareentoo fi shanan bareentuma jennus +5 qabaa. Kunilleen seenaa heera gonfaa keessa waan jiruuf jecha waggaa biraatti deebina. Kanarraa kan ka'e achi deebinee amma warreewwan shanan bareentoo qubsumti isaanii gara bahaarratti gaafa ammaan tana shanan bareentoo dura dursoo miraaza baasan bakka Booranaa fi bareentoo argamanitti lafa oburraa miila jala kanaa fi deebisii gaara mul'ataa irraa isas deebisii futtaa laga sadeenii raammis gobeentii fi gaalayitii bakka isaan itti walitti dhufan kanarra galmi rayyuu ture. Galmi rayyuu shanan bareentootis irratti argamanii Booranaa fi bareentoos irratti argamanii ilmaan ofiitii miraaza baasan. Kuni achi galmi karayyuu ture. Haala kanarraa gaamma wanni dalagame hundinuu galma sanirraa dalagamti jechuudha. Jarri shanan haaluma kanaan babal'achaa turan. Bakka takkaas hin ta'an. Asiin bahar kanatti ilaa baharittis isaanumaatu tiifataani deemanii as deebi'anii ifirraas ol deebi'anii ona waan daangaa isaanii kana jirutti gara kara bahara Hindiittis kara bahara Diimaattis siqanii babal'achaa horii tiifachaa deemu. Uummata lafa tana irratti abbummaadhaan ture jechuudha. Wanni ammaan tana nuti haasofnu kun waan gara bara 1800 oliiti. Haala kanarraa kan ka'e yeroo sanitti namni umrii dhedheerata. Umrii dhedheeratanii fakkeenyaaf bareentoo waggaa 300 fi wayi turanii ammoo rabbiin qalloo irra umrii dheereyse qalloo gara umriin isaanii bara 499 haaluma kanatti jarri shananuu sadarkaan umrii isaanii haan 300 fi 60 akkanumatti adda addaan sadarkaa qaban. Akka ammaan tanaa kanan namni yaabisaas hin nyaatu jiruun isaanii qaraa wajji walitti dhaabbatanii adii nyaatanii adii dhuganii jarri umrii dhedheeratu jechuun lafaas hin qotan. Nama garaa agabuutiin lafa qotuutu miidhaan irra geessee umrii gabaabbata. Heera ammaas nafaqaa guyyaa kuma takkaa kaja'u kanallee waan duraa irratuuf jecha soorata keessan namni qaqancaraa ta'ee miidhamuu fi hirrina gara dhiibbaa sammuu fi qaamaallee qabaata. Jarri qananiidha jiraataa turan jechuudha. Waan lafti bal'oon tun tasaanii taatee fi akkasuma maatiin bareentoo dubra lamaa jira. Faayoo bareentoo fi leelloo bareentoo jira. Haaluma kanaan gaa amma bareentoo eega hagana turanii booda intala isaanii faayoo bareentoo gara bahaa kanarratti gadi kannanii jiruu bareentoo malee amma qabrii bareentollee amma nuti hin qabnu. Lafa naannoo shanii tana jaamtu tana keessa jirtii gaara mootii jaamtii gara dhakaa booraatti dhakaa buurii siyyattanii sini akkuma garan tala isaanii imalaa dhaqanitti achitti isaan qabamanii akhiraman waan ta'eef ilmaan isaa achumatti dhaqanii laalanii waanii fi meeyitaa namarraa fudhachuun hin taaneef isiinis intala isaa waan taateef achumatti turanii haala kanarraa kan ka'e gaa latinsi ilmaan bareentoo gara barii aananii babal'achuun kanaani. Qalloo jechuun ilmaan shanan bareentoo keessaa ilma afuraffaati. Isa dura xummuuqa murawwaa fi harreeyyuu jira humbanna quxusuudha. Qalloo jechuun abbaa afran qallooti. Nama hayyuudhaasi nama diinagdee fi waa hundaanuu siyaasaanis cimaatii nama Oromoo kana bira kutee lafa Oromiyaa kana bira kutee lafa Eeshiyaa kana keessattis nama doonii qaban waan ta'eef guddina teeknooloojii irra qooda fudhatanii dooniidhaan deddeebi'aa turanii gaafa amantaan lafa qabattee Eeshiyaa kana keessatti hiddi latinsasiidhaan jirre Eeshiyaan akka gadaadhaan bulaa turte daddachi qayroo iram kaja'amu lafa asii oolchaan amma isin sii ol jettanii magaalaa guddittii gara Baangilaadesh achirraa ka'anii achii olitti gadaadhaan akka uummanni kun bulaa ture akkuma warri Abrahaa faanuu Yaman irra qubatanii garas to'achaa turanitti imaluma qalloofaan duudhaa gadaatiin heera rabbii qabatanii heera lafaa eeggatanii heera samiillee tiifatanii of bira kutanii
ummata Afrikaa kana bira kutanii deemanii Eeshiyaa raayis qooda qabanitti maali soddaatiin isaaniitti